mudannoo koo Amaariñaadhaaf yuunivarsiitii Wallaggaa gidduutti naquunnamedha. Barri isaa bara 2002 yookiin 2003 natti fakkaata. Wallaggaa yuunivarsiitiitti sirna eebbaa irratti na afeeranii. Tolee jedhee qophaa'ee gaafanii Wallaggaa yuunivarsiitii kana sirna eebba isaatii irratti hirmaachuuf deemu sagantaan jalqabee kan nagaa gaafatan waltajjii irraa afaan Amaaraati. Kan sirbamus akkanuma jechuun yuunivarsiitii jechuun egaa sabaaf sablammoonni Itoophiyaa martinuu kan keessa jiranidha. Ani garuu taa'ee nuufachuutti ka'e jechuun maaliif na waame akka walaleessaa afaan Oromoo ta'ee ni beeka maaf na waame jedheen namticha bilbilee naquunnamaa ture dalgalaaluutti ka'e. Atuun kanaan dhiphadhuuti achuma taa'ee walaloo toora lamaa sadii hangumamna koo harkiseen walitti qabadhee maqaa na waamanii waltajjiitti ba'e jechuudha. Maayikii maqabadheen ዘሩን የማይወድ የለም በምድር ላይ የመጡም ከአማራ የመጡም ከትግራይ እንኳን ደስ አላችሁ ብዬሃለሁ እኔ እንኳን ደስ አላችሁ ፕሮፌሰር ፍቃዱ በየኔ ቋንቋ አስፈላጊ መሆኑ ገብቶኛል አማርኛ መናገር ግን አስቸግሮኛል ስለዚህ ህዝቦቼ በሉኝ ፉት ለላይ ብዬ በኦሮምኛ ወጣው መድረክ ላይ እንኳን ደስ አላችሁ ብዬን የጀመርኩ በገገመደኒ አሁንም ጨመርኩ ኮንግራቹሌሽንስ ሶስተኛም ደገምኩ አማርኛ መናገር አስቸገረኝና ማለፌ ነው እንግዲህ ወደ ኦሮምኛ ወረበዳሌቃ ብየኩም ሳሞሮዳ አንቲፍ ለሚ ከንኮረ ሴናን በሬዳ ኩኖ ሙጫን ነጆኝ ስኒፍ ምቹ ዱፌ በዳሌቃ ማና ገመቹ ህንዲባሂናጋ ስመና ናፍጎቹ አንዋ ሚሌ መሌ እንቀቡ ገመቹ jedheen haala kanaadhaani rakkoo afaan Amaaraa dubbachuudhaaf qabu jechuun jibbaaf odoo hin taane haaluma naannootti dhalannee keessatti guddanneedhaani naqunname waltajjii sanarratti ibsadheen sana booda dhimma kootti darbee akkam jirtu kabajamtoota jaallatamtoota hordoftoota Feesbuukii fi peejii akkasumas yuutuubii ximqataa akkumarraa egaa tibba kana egalee wal bashannansiisuu wal barsiisuudhaafi YouTube banadheen jira YouTube ko warri share subscribe gootan galatoomaa isiniin jecha warri subscribe godhin jirtan illee subscribe gochuudhaan share gochuudhaan akkana cina dhaabattan isiniin jedha isiniin jaalladha. Ammammoo walaloo yeroo tokko hiriyaa ko waloollataa qana'in waliin waltajjii tokko irratti wal harkaa fuunee dubbisneen isin afeera naaf afeerama mirree jechuun jalqaba kan mee har'as daballee waa jennuu laa jenneetu kan nuti as dhaabbannu garuu jechaa turre har'as jechaa jirra waakkii jechaa hin qabnu ejjinee barbaannee dhabne malee gaafa dhiphuuf naasuu qabna goota raba kan qilla jechaatiin dhukkee lafaa kaasu kan waltajjii yaabee dhaadatee garmaam kan iyyee gadoodee citee dhaamsa dhaamu garuu kan harka isaanii jilammii jaamu garuu kan harka isaatti dhaloonni maseenu biqilaan cooligee citee boolla seenu utubaan diigamee mannis jigee onu qabna goota baay'ee kan dubbii fixxanee hitti mataa ka'u garuu gaafa dhugaaf cinqiitti barbaannu kan boroonaan na'u kan balbala cufee kan bilbila cufee suuqa cuqqaalamu kan namummaa gatii alagaa duratti bukoodhaan faalamu kan qara dubbiitiin dhagaayyuu murmuru qabna garuu cooma nyaachuu fi kanaadhoo gurguru kan sammuu mayyeessaa shaanfoo sobaan uru tokkoof lama miti gamanaaf gamasii kumaaf kitilaatiin qabna goota akkasii kanaaf jechuuf jennaan dubbiin nutti addaa'e afaan nu qabatee qokkeerra nu taa'e. Oromoon doofaadha. Oromoon hiyyeessa Oromoon dabeessa nuun jedhanii beekan karaa kanaan nu moggaane maqaan dhaga'een beekone afaan Oromaa keessaa karaa kanaan alagaan nu faarsa. Beekaa dha'oo nuun jedhu akka beekaa qabnu nuti soo beeknaaree akka saba beekaa qabuutti jiraachaa jirraaree kunnaaf gaaffii kooti. Kan koof kan namoota na fakkaatan maraa gaaffii yeroo dheeraa sagubee na waadee na qaammatu garaa
bara muuzii fi maangooni qe'ee keenya guutuu simbirriif qamaleen hamma nyaattee isa kaan quuftee dhiistu. Bara jibichaaf qotiyyoo ameessaa fi raadii kan tabbaa tokkoo dallaa lamaaf sadii. Bara sabni keenya tittuu furdaa isaa dhadhaan faffatee nyaatu. Bara meessa hilmuu dhiisanii jabbiin qofaa ootu. Bara sabni keenya nadhii dammaa kutee barruurra wal kaa'u. Bara bishaan nuursee balbala nama yaa'u. Bara gumaata guuree firri wal barbaadu. Bara ilmi namaa akka namaa yaadu. Jireenya akka kanaa jiraachaan turreeree bonaaf ganna hedduu arfaasaadhaaf birraa. Har'ammoo dubbadhaa kan maal keessa jirraa. Nama murtaa'eetu midhaan nyaatee bula qe'een keenya onaadha. Jettee miti ijaan ergaa jirra kun dubbii ifaadha. Bornurraatii kaa jechaa utuu jiraannu kaleessaaf dheengadda rakkoon nu mudate. Arrasittuu caalee bifa jijjiirrate. Dargaggeessa keenya mileensaa cabee humni isaa bu'eera. Gaaddidduu adeema abdiin nama ta'uu keessatti du'eera. Ayyuuf maanguddoon keenya kabajni isaa molqamee simboon isaa badeera. Beekaan keenya salphatee suuqatti galeera. Bilchaataadha kan jenne keessa bukkoo jira. Kanaaree jireenya dubbadhaa yaafiraa. Nutu rakkoo keenyaaf faladhaa jennaan tokkummaadhaan ka'ee Oromoof Oromoon diina waliif ta'e. Inkomadhuanis alagaa gaafan cabee miidhamu kan koolammiin maal eegaa. Amman du'ee goggognaan awwaala koo dhaabbatu utuun lubbuudhaan jiruu maaf dhufee nan gaafatu. Kan koolammiin galaana dhugaa ba'a ormiyyuu jiraatti nan barbaadu innan duunaan naafiyyuu. Xirba'ee bokokee jiraattoo na hooda maal fayyada wayyoon egan du'ee booda. Hunda dura waan noo gaafa dhadhaatiif baaduu maalinni gaafa rakkoo gurra keenya qadaadu. Ijoo nuti firaan fira lafeef dhiigaa. Yommuu tokko jaaru tokko maaliif diigaa. Wanta ni dhaabi ati maaf buqqiftaa. Wanta ni xiqqeessi ati maaf guddistaa. Wanti naaf ciqilee siif maaf ta'e jilbaa. Wanti naaf boo'ichaa siif maaf ta'e sirba. Yoon kaabatti kee maaf kibbatti kaataa. Guddadhee namoomuun koo maaf sammuus nyaata. Eebbaan yoon si waame maaf abaarsaan dhufta. Karaan bane maaf danqaraan cufta. Jaalala kaakkifnee jibban qaaquu maalii. Eessa jira badiif duutni kanaa olii. Dheengadda kaleessa jechaa barri dhume. Ulee harki keenya mureen alagaan nu tume. Gaaddidduu mimmaaniitu darbuu dide nurraa. Cooma wobeeffannee du'aaf wal gurgurraa. Firadhatuu jennuu firadha dhiigaaf lafee. Seenaa booressinee xuriin nurratti hafe. Kaleessa dheengadda jechaa barri dhume. Ulee harki keenya mureen alagaan nu tume. Galatooma. Share, subscribe. Waan gootaniif galatooma isinin jaalladhaa. Oraa bulaa deebanaa.